Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin turaa. Ashama, akkam ooltan? Sagantaan keenya eegale. Paayilatoonni daandii qilleensaa Itoophiyaa rafuu isaaniin xiyyaarri bakka qubachuuf ture irraa darbe. Jimmaa aanaa Maannaatti lagni guutee miseensota maatii afur nyaate. Lolaan dabalee dhufee akka maabalii wayiitiin abbaa fi mucaa tokko fuudhee kuffisee haala jedhu, haati immoo dabalata jara qabuudhaaf ammas mucaa tokko qabatteetti kufte. Baqattoonni Itoophiyaa Sudaan jiran akka haaraatti dararaan nutti hammaatee jechaa jiru. Jedhee bakka siidhu 400,000 silkaa fuudhu waraqaa wayii siin kennanu, ammas achi baatee numa qabamta. Ani furmaata dhabnee akkasitti badaa rakkannee jirra, nuti warri galuu illee dhabnee jirra. Odeessaalee biroos qabnaa, saganticha Firaa'ol Balaay dhiyeessa. Xiyyaarri daandii qilleensaa Itoophiyaa Sudaan irraa ka'ee gara Finfinnee balali'aa ture paayilatoota hirribni waan qabeef xiyyaarichi bakka qubachuuf ture irra darbee jedhamuun dubbii ijoo ta'e. Gabaasa kana dursee kan baase The Aviation Herald akka jedhetti, paayilatoonni xiyyaara Itoophiyaa gaafa Wiixata Hagayya 15 2022 magaalaa Kaartum irraa ka'ee Finfinnee qubachuuf turerra turan lama hirribni waan qabeef buufata xiyyaaraa Boolee qubachuudhaaf ol fageenya irra turan irraa gadi bu'aa hin turre jedhe. Daandiin qilleensaa Itoophiyaas dhimma kanarratti deebii kenneera. Hirphaa Gammachuu. Xayyaarri Boeing 737-800 lakkoofsi balalii ET 343 ta'e Kaartum irraa gara Finfinneetti ol fageenya kiiloomeetira 11.3 irratti balali'aa ture. Xayyaarichi ol fageenya irra turerraa akka gadi bu'aa dhufuuf itti himuudhaaf carraaqqiin hojjettoonni tiraafikaa daandii qilleensaa buufata xiyyaara idil-addunyaa Boolee jiran taasisan hin milkoofne jedheera The Aviation Herald. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa gama isaatiin ibsa baaseen akka jedhetti, guyyaa wanti kun mudatetti kominikeeshiniin paayileetotaa fi hojjettoota tiraafikaa daandii qilleensaa to'atan gidduu addaan citee akka ture mirkaneeffatee, kanaaf ammoo ka'umsi maal akka ta'e qorachaan jira jedheera. Dabaluunis sababii maaliin kominikeeshiniin akka addaan cite waan jedhe qabaachuu baatus, qorannoon jalqabe hanga xumuramutti hojjettoonni waan uumame kana keessaa qooda qaban hojiirraa akka dhorkaman ibseera. Paayileetonni to'attoota tiraafikaa daandii qilleensaatiif deebii hin kennine kunneen sirna balalii xiyyaarichaa irraa sagaleen akeekkachiisaa akka isaan bakka qubatan qaqqaban agarsiisuu isaatiin isaan dammaqsee jedhameera. Autopilot bu'uura ajaja dursee kennamuufiin xayyaarri ol fageenya, saffisaa fi toora irra balali'u sirnaan eeggatee bakka qubatu sirna taasisuudha. Haa ta'u malee, sirni kun bakka qubatu yeroo qaqqabutti sirnicha ofiidhuma isaatiin dhaabuun sagalee akeekkachiisaa akka dhageessisu The Aviation Herald ibseera. Flight Radar 24 ilaaluudhaan hubachuun akka danda'amutti, yoo xiqqaate guyyoota torban darban keessa daandiin qilleensaa Itoophiyaa Kaartum irraa gara Finfinneetti guyyaa guyyaadhaan kan balali'u yoo ta'u, balaliin kun ammoo yeroo inni fudhatu sa'aatii 1:25 hanga sa'aatii 1:30 ta'a. Haa ta'u malee, Hagayya 15 bara 2022tti xayyaarri Kaartum irraa gara Finfinneetti balali'e kan qubate balalii sa'aatii 1:49 boodadha. Kunis daqiiqaa 20 boodatti hafee qubatee jechuudha. Gabaasni kun ba'uu hordofee xiinxalaan aviyeeshinii beekamaa Alex Macheras dabalatee namoonni baay'een waan mudate kana dhiibbaa hojii paayileetota irra jiru wajjiniin wal qabsiisaniiru. Jimmaa aanaa Maannaatti miseensotni maatii shan ta'anii mana tokko bahan keessaa afur balaa lolaan lubbuun isaanii darbe. Itti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii aanaa Maannaa obbo Anwaar Abdoo balaan kun kaleessa Hagayya 12 bara 2014 galgala naannoo sa'aatii 1 irratti qaqqabee jechuun BBCtti himaniiru. Kun akkamiin tahee jechuun waayilli koo Habtaamuu Xibabuu itti gaafatamaa kana dubbiseera. Bishaan kun miilaan keessa ce'ama ture. Bishaan xiqqoodha silaa dhumti isaa. Amma maatii keessa mucaa tokko achi ceesisee ga'e, abbaan haadha manaa isaatiif daa'imman hafan lamaan fuuchuudhaaf deebi'e. Gaafa kana lolaan rooba kara tabba gaaraarraa bakka Santammaa jedhamurra roobe immoo jira. Bishaan kun lolaan dabalee dhufee akka maabalii wayiitiin abbaa fi mucaa tokko fuudhee kuffisee haala jedhu, haati immoo dabalata jara qabuudhaaf ammas mucaa tokko qabatteetti kufte. Akkasitti lubbuun daa'imman lamaatii fi haadhaaf abbaa darbe. Yeroo sanatti hawaasni iddoo sanatti argamuudhaan reeffa abbaa isaatuma sana argamanii, kan ijoollee lamaatii fi haadhaa har'a ganama kan inni argame hirmaannaa hawaasaatiin, hawaasni barbaadaa bulee. Har'a ganama reeffa isaanii baaseetu jira. Reeffa isaanis gara hospitaala Jimmaa waajjirri poolisii fudhateetti kan deemee jiru natti fakkaata. Yeroo ammaa kana haalli ture, haalli gaddisiisaan ture kanuma taatee raajiidhas baay'ee. Bishaan namni kana dura miilaan keessa ce'aa ture akkamitti akka nama hafuuri nyaate illee baay'ee nama gaddi nama dhiba jechuudha. Tarii daa'imman umuriin isaanii beekamaa? Umuriin isaanii tokko umurii naannoo waggaa 13 taati. Isaan tokko kanaadha wajjin duute. Tokko daa'ima ishee adda hin baafanne, xiqqoo mucaa haftee sanallee dhaqee qaamaan bira ga'uudhaaf xiqqoo haalli gaddii hawaasni naannoo sanaa keessa jiru carraa naan kennine. Adda baasuuf yaalellee mucaan tokko hafteetti beektaa. Garuu immoo haalli hawaasni keessa jiru baay'ee rakkisaadha. Bakka gadda guddaa namatti dhaga'ame, namni nama haasofsiisu illee hin jiru. Bakka baay'ee gadda guddaa ta'e waan ta'eef mucaa ishee haftee sanallee haasofsiisuudhaaf carraan arganne. Hundaafuu hawaasni naannoo alan gaafadhu, mucaa isheen du'aa isheen tokko kan baate naannoo waggaa 13ti, haadha wajjiniin kan argamte. Ishee tokko umurii isiin barre, ishee abbaa wajjiniin naannoo abbaan irraa argame irraa argamte, umurii isiin barre. Walii gala maatii shan ta'anii mana tokko ba'anii namni afur du'aan lubbuun isaanii boqoteera. Baay'ee kan nama gaddisiisu, hawaasni kan keenya gara fuula duraattis yeroon kun yeroo gannaa waan ta'eef of eeggannoo taasisuu qaba. Dhaamsa haa ta'u, carraa kanaan gadda guddaadha. Edda gadda keessummeessine akka aanaattis baay'ee nutti dhaga'ame. Wanti jedhan illee nama harkaa badaa wanta. Mootummaan Itoophiyaa warshaalee naannolee biyyattii garaagaraatti haaraa ijaaraman abbootii qabeenyaa fi biyya alaaf biyya keessa jiranitti gurguruu akka barbaadu beeksise. Caalbaasii ministeerri maallaqaa baase irratti abbootiin qabeenyaa biyya keessaa fi alaa akka irratti hirmaatan waamichi dhiyaatee jira. Gabaasa dabalataa qabna. Warshaaleen sukkaaraa mootummaan caalbaasiif dhiyeesse Arjoo Dhidheessaa, Kasam, Xaanaa Balas, Tandaahoo, Omoo Kurraaz 1, 2 fi 3ffaadha. Ministeerri Maallaqaa caalbaasii kana kan baase dorgommii damee oomisha sukkaaraa irratti jiru cimsuu fi dhiyeessii sukkaaraa biyya keessaa guddisuuf ta'uu beeksiseera. Ministeerichi akka ibsetti, Itoophiyaan fedhii biyya keessaa guutuuf biyyoota alaarraa sukkaara galchiti. Warshaaleen saddeet kunneen qabeenyummaan isaanii gara dhuunfaatti yoo dabarfame oomisha shukkaaraa guddisa jedhe ministeerichi. Oomishni sukkaaraa yoo guddate galii qonnaan bultoonni shonkoora oomishanii fooyyeessa jedhamee abdatama. Kana malees dhaabbileen biyya keessaa fi alaa oomisha shukkaaraa irratti hirmaachuun sharafa maallaqa biyya alaa akka argamsiisu ministeerri maallaqaa himeera. Iddoowwan warshaaleen haaraa ijaaraman kunneen iddoowwan oomisha shonkooraaf mijatoo fi bu'uuraaleen misoomaa guutamuufi ibse. Waggaa 4 dura paartiin biyya bulchaa jiru warshaalee sukkaaraa mootummaa harka jiranii fi ijaarsarra turan guutummaatti yookan gartokkeen gara abbootii qabeenyaa dhuunfaatti akka dabarsu murteessuun isaa ni yaadatama. Haaluma walfakkaatuun ijaarsarra kan ture daandiin baaburaa, paarkiiwwan indastirii, hoteelonni fi dhaabbileen ijaarsaa garagaraa guutummaatti yookaan gartokkeen dhaabbilee dhuunfaatti akka dabarfaman murtaa'uu isaatu yaadatama. Odeessaalee gaggabaabootti darba. Hongeen Afrikaa Bahaatti mudate hanga yaadameen olii yaaddessaa akka ta'e ministirri dhimma Afrikaa UK Viikii Foord ibsan. Namoonni miiliyoona 7 ol gargaarsa namoomaa atattamaan barbaadu kan jedhan aanga'aan kun, hongeen kun kan yaadameen olii jechuun himan. Ministirri muummee Fiinlaand Saanaa Maarii Jimaata har'aa qorannoo qoricha sammuu hadoochu fudhachuuf dhiisuu ishee adda baasuu gaggeessuu himte. Aadde Maariin viidiyoo paartii dhoksaan waraabame bahe tokko irratti osoo shubbistuu argamuun booda ture qorannoo kana kan gaggeessite. Taphataan Riyaal Maadridii fi lammii Biraazil Kaasemiiroon gara Maanchister Yuunaayitid deemuuf walii gale. Maanchister Yuunaayitid taphaticha mallatteessisuuf paawondii miiliyoona 50 jalqaba, kan hafe miiliyoona 8.5 ammoo booda dabalataan kaffaluuf walii galeera. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Odeessaa dhumaarra geenyeerra. Dorgommiin kubbaa Baqattoonni Itoophiyaa Sudaan jiran akka haaraatti dararaan nutti hammaatee jechaa jiru. Baqattoonni waggaa dheeraaf achi jiraatanillee, waraqaa eenyummaa kan qabus kan hin qabnes, humnoota mootummaaf qarshii biyyattii 200,000 hanga 300,000 yoo kaffale malee. Hidhamaa jira jedhan. Kana malees, dhaabbatni baqattoota addunyaa UNHCR abdii biyya sadaffaa deemtu jedhuun mooraa tokkoo gara biraatti nu geessee achii bahuus ta'e hojjechuu hin dandeenye jechuun baqataan BBC'n dubbisee Milkeessa Muummee dubbata. Rakkoon keenya kanaan dura mooraa Kinnaar Suuqii bakka jedhamu ture. Achirraa fuudhanii amma mooraa UNHCR Garbuur nu fidanii, Garbuur kana gaafa dhaqanii rakkoon keessan itti hiikamaa, Garbuur kana yoo gaafa fudhatanii furmaata biyya sadaffaa ji'a 3 gidduutti goona jedhanii fidanii, amma kun ammoo waggaa 3 kana gargaarsi tokko nu godhaa jiranii. Mooraa kana keessaa ba'anii hojjechuuf immoo waraqata barbaadaa, waraqaa isaan nu kennanii jiran kana mooraa UNHCR keessaa hin bahinaa jedhee irratti barraa'ee jira. Karatti deemnee hojjennu hin qabnu, mooraa kana keessa hojiin hin jiru, gargaarsa nu godhaa jiranii, baay'ee rakkoo guddaa keessa jirra. Hubanna kanaanis wal qabatee kun darrasi mana keenya bokkaan mana nurratti jijjiirtee, kun darrasa keessa jirra. Ijoolleen keenya, obbolaan keenya bokkeedhaanii dhukkuba adda addaadhaan saaxilamaa jiru jira. Baqataan biraa waggaa 9f Sudaan jiraate magaalaa guddoo Sudaan irraa qabamuu sodaatee gara naannoo biraatti baqachuusaa dubbata. Rakkoo jiru, amma ani Kartumiin an ture, Kartumirraa yoo qabaa waan jabaateef baqadheetan gara amma Shimaaliyaa deemeen jira ofii kooti jechuudha. Ijoollee hedduminaan gara nama 100,000 gahuutu hidhaa keessa jira amma. Waraqaalee waraqaa eenyummaa tokko isiin kennanu jedheetuma bakka hidhu, 300,000 dirqaa fuudhu, waraqaa wayii isiin kennanu. Ammas achi baatee numa qabamta. Ani furmaata dhabnee akkasitti badaa rakkannee jirra nuti warri galuu illee dhabnee jirru. Jireenyi biyya kanatti qaala'ee waan jiruuf galuudhaaf illee alii karaan ni banama, alii karaan ni cufama. Amma biyyatti achi deebi'uudhaaf qarshii 200,000 nama barbaachisa amma matammaa deemuudhaaf illee. Waan tokko wanni isaa waan tokko hin beekamu, bas hidhamanii fuudhamtee uma deemta, bas manuma iddoo hojii keetii qabamtee deemta. Alaafinnatti wayin nam tokko namni wayin jiru hin deemta. Yoo birrii qabaatti kennitee bahu, yoo dhabde immoo wani dhaattaramtee achi keessa nyaata illee namaa kennan. Eeyyama jiraachuu namni keessa jiraachuu barbaadaa hin jiru. Yeroo ammaa kana gara biyyatti deebi'uudha barbaadaa nuti keenya. Inni gariin uummata keenya yaa'ee, inni kaan baarii Liibiyaadhaan gara baariitti dhumee jira, inni kaan carraa argate Xaaliyaanii galee, inni kaan Masrii deemee jira gadi caalu. Dhaggeeffattoota keenya, BBC'n dhimma kanarratti Embaasii Itoophiyaa Sudaan jiruu fi UNHCR dubbisuuf yaalus hin milkaa'in hafeera. Qophii keenya dhumaan, dorgommiin kubbaa miilaa guyyaadhaa guyyaatti wantoota hin eegamne keessummeessuu fi si'oominaan eegamu Piriimeer Liigiin Ingiliz guyyoota dhuma torbee dhufan irrattis taphoota hedduu qabateera. Xiinxalaa kubbaa miilaa BBC kan ta'e Kiriis Saatan tilmaama ajaa'ibaa qabateera. Eeliyaas Hordofaa nutti hima. Addunyaa kanarra wanni tokkollee mirkana jechuu hin dandeenyu ta'a. Xiinxalaa kubbaa miilaa BBC kan ta'e Kiriis Saatan garuu taphoota Pirimeer Liigii kurnan keessaa waa'ee isa tokkoo waan mirkana taheen isinitti hima jedha. Maanchister Yuunaayitid Liivarpuuliin akka haalaan adabamuu nan beekaa, garuu goolii meeqatu itti gala kan jedhu malee jechuun hima. Guyyaa Sanbataa taphoonni ja'a kan taphataman hoggaa ta'u, Tottenham Wolves wajjin, Crystal Palace Aston Villa, Everton barana kan liigichatti makame Nottingham Forest wajjin, Leicester ammoo Southampton keessummeessu. Tapha xumuraa guyyaa kanaan taphoota marroo duraa lamaanuu kan moote Arsenaal dirree Barnmazitti qajeela. Chris Sutton Tottenham 3-1n Wolves ni injifata. Akkasumas Arsenaalis 2-0n Barnmaz irra aana jedheera. Guyyaa Dilbataa ammoo Chelsiin gara dirree Leeds kan imalu ennaa ta'u, West Ham ammoo Brighton keessummeessa. Newcastle ammoo dirree isaa irratti Man City wajjin morkata. Chelsea fi Man Cityin yoo irra aanan, West Ham Brighton wajjin qixa ba'a jedhee xiinxalaan kubbaa miillaa kun. Chris Sutton taphni akkaan mirkanadha jedhee gaafa Wiixataa Manchester United fi Liverpool dirree Old Trafforditti gaggeeffama. United tapha kanaan Liverpool ni injifatu taanaan gabatee irratti sadarkaa kan caalan ennaa ta'u, kun garuu tasumaa hin ta'u jedha Sutton. Darwin Nunes kaardii diimaa argachuun tapha kanarratti hirmaatu dhabus, gareen Jurgen Klopp garuu gahumsa addaa agarsiisuun irra aana jedheera. Kana malees, United taphattoota amma qabaniin garee Liverpool sadarkaa gaarii irra jiru kana dura dhaabbachuu hin danda'an jechuun Liverpool 5-1n Man United mo'atu jechuun tilmaameera. Dhaggeeffattoota keenya, kan har'aaf qabannee fi kan torbee kana xumurree saganticha Firaa'ol Balaa dhiyeessee, kan qopheesse Eliyaas Mulgeetaati. Torban dhufu hanga walitti dachaanutti sanbattan gaarii qabaadha.